Hordoftoota chaanaalii waamicha qubee akkam jirtu nagaa keessanii. Egaa yeroo darbee kutaa barnoota keenya lammaffaa keessatti qubeelee gurguddaa qeenxee afaan Oromoo isinitti agarsiiseen ture. Egaa namoonni qubee baraa jirtan shaakaltiin jedheetan abdadhaa. Yoo shaakallee irra deebi'aa shaakalaatiin jechuun barbaada barnoota keenya kutaa lammaffaa keessatti. Har'a immoo walii wajjin kan ilaallu barnoota keenya kutaa lammaffaa keessatti kan ilaalle qubeelee gurguddaa qeenxee afaan Oromoo sanaa akkaataa itti harka keenyaan barreessuu dandeenyu yookiin boca isaa isinitti agarsiisa jechuudha. Har'a kan waliin ilaallu boca qubee afaan Oromoo waliin ilaalla. Boca qubee afaan Oromoo waliin ilaalla jechuudha. Kana jechuun yeroo darbe akkaataa kompiitaraan barreeffame ilaalle. Har'a immoo mee harkaan akkamitti barreessuu dandeenya? Namoonni kan dura harkaan barreessanii yookiin shaakala harkaan barreessuun qabaanne waan jirtaniif waan jiraachuu keessa waan beekuuf namoota akka saniitiif akka ta'utti harkaan barreessanii itti agarsiisa. Kanaafuu akkaataa itti harki koo barreessu yookiin akkaataa itti qubee sun itti barreeffaman ni ilaaltu jechuudha. Egaa mata dureen keenya qubeelee gurguddaa qeenxee afaan Oromoo. Qubeelee gurguddaa qeenxee afaan Oromoo. Egaa yeroo darbe barreeffamni mul'atu naan jettanii kan harkaan barreesse har'a amma tokko gurguddisee mul'ata jedhee yaadaadha gurguddisee barreesse. Egaa garuma qubee bocuuttan deema jechuudha. Na hordofaa. Sagaleessatan barreessaa. Isin namoonni qubee shaakaltan akka itti qubee sun barreeffamu ilaalaa. Zaal tokko tokko akkanatti isin barreessinaa. Hudhaa. Egaa isaan kuni qubeelee gurguddaa qeenxee afaan Oromoo akkaataa itti harkaan shaakalluun isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa namoonni shaakaluu barbaadanii akka kanatti barreessaa shaakaluu dandeessu jechuudha. Egaa barreessuun illee baay'ee murteessaa waan ta'eef sammuutti beekuu qofa osoo hin taane harkaan barreessuus qabna waan ta'eef akka kanatti shaakalaa isiniin jechuun barbaada. Harki keessan akka isiniif hiikkatu kanaaf harkaan barreessee isinitti agarsiise. Egaa kanarraa barnoonni keenya kanuma fakkaata. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan chaanaalii keenyatti dabalamaa sabiskiraayib godhaa, laayik godhaa. Afaan Oromoo waliin baran waliin taanee
afaan keenya guddisna isiniin jechuun barbaada. Egaa barumsa itti aanuun hamma walitti deebinutti nagaatti nu turaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.